Akkam jirtu kabajamtoota fi jaallatamtoota maatii chaanaalii Burqaatek viidiyoo haaraadhaan dhufne jirra. Viidiyoo kanarratti ammoo odeeffannoo baay'ee bareedaa wayita bilbila keenya fayyadamnutti seekuuritii yookaanis of eeggannoo nuti bilbila keenyaaf gochuu qabnu waliin ilaalla. Sana duratti garuu chaanaalii keenya kanaaf haaraadha taanaan sabiskiraayib gochuu hin dhiisinaa. Akkasumas immoo hiriyoota keessan kanneen biroo biras akka gahuuf laayikiif sheer gochuullee hin dagatinaa isiniin jenna. Amma kallattumaan gara sagantaa keenya har'aatti dabarra. Jalqabarratti kan nuti goonu seetingii bilbila keenya keessa gallaa jechuudha. Mallattoo seetingiitti bu'uudhaan. Ergi seetingii bilbila keenya keessa gallee booda gara gadii kana deemuudhaan lock screen kan jedhu kan argattu. Lock screen kan jedhu kanarratti kiliikii goonaa jechuudha. Lock screen kan jedhu irratti kiliikii goone ergi keessa gallee booda as irra keessoo kana sadaffaa irratti kan argamu secure lock setting kan jedhu jira. Isa irratti kiliikii goonaa jechuudha. Isa irratti kiliikii goonee booda gara steppii itti aanutti darbuudhaaf paaternii kee drawii godhii yookiin ammoo piinii fayyadamaa kan jirtu taanaan piinii kee itti galchiitii darbiinaan jechaa jira. An paaternii waan fayyadamuuf paaternii kiyyaan itti galcha. Itti aansuudhaan gara seetingii kanaatti nageessa. Seetingii kana keessa ergi seennee booda gara xumuraa irratti show lockdown option kan jedhutu jira. Tariitii wayita gara kana dhuftanitti wanti kun off ta'ee yookaanis immoo disable ta'ee jiraachuuti danda'a. Amma kan isin gochuu qabdan wanta kana on gochuu yookaanis ammoo enable gochuutu isin irra jiraata jechuudha. Faayidaan isaa immoo maalii kan jedhu yoo jira yoo ta'e lockdown option kun faayidaa baay'ee murteessaa ta'e qaba. Kunis maalidhaa? Fingerprintii yookaanis ammoo ashaaraa fayyadamuudhaan bilbila keenya kan bannee itti fayyadamnu yoo taane sa'aatii garaagaraa irratti fakkeenyaaf halkan wayita rafnutti qaamni biraan ashaaraa harka keenyaa fayyadamuudhaan bilbila keenya banee access gochuu yookaanis ammoo itti fayyadamuu kan barbaadu taanaan seetingiin kun nama sana ni daangessaa yookaanis ammoo ni dhorkaa jechuudha. Seetingiin kun garuu off ta'e kan jiru taanaan sa'aatii kamitti sa'aatii harrafe yookiin immoo isin raftanii jirtan kamitti iyyuu namni kamiyyuu dhufee finger printii quba keessan fayyadamuudhaan bilbila keessan banee itti fayyadamuu waan barbaade ittiin gochuu danda'a jechuudha. So kana hambisuudhaaf seetingii kana tokkoffaa irratti lockdown option kan jedhu kana on goonaa. Itti aansuudhaan wanti nuti goonu yoo jiraate galgala yeroo rafnutti yookiin immoo sa'aatii itti seetingii kana hojiirra oolchuu feene kamittiyyuu power buttonii bilbila keenyaa long press yookiin immoo cuqaasa dheeraa gochuudhaan lockdown mode kan jedhutu nu dhufa. Lockdown mode kana irratti kiliikii gochuudhaan bilbila keenya ofii yookiin immoo bilbila keenya cufuu dandeenya jechuudha. Bilbili keenya sa'aatii kanatti cufamee kan jiru taanaan namni tokko finger printii kiyyaan dhufee nan bana wayita jedhee yaaduutti finger printii sana ergi darbee booda seekuuritii dabalataa nama sana gaafatan. Kana yeroo hin jedhutti simaayinni finger printii kiyyaan banuuf wayita inni yaaduutti itti aansuudhaan piinii yookaanis ammoo paasoorrii yookaanis ammoo paaternii akka inni galchu nama sana gaafataa jechuudha. Warreen kana ammoo kan beeku ana qofadha waan ta'eedhaaf namni sun gara bilbila keenyaa seenuu salphaatti seenuu hin danda'u. So haala kana fakkaatuun bilbila keenya kana qaamni biraa karaa seeraan ala ta'een akka inni access gochuu hin dandeenye tikfachuu dandeenya jechuudha. Egaa sagantaan keenya guyyaa har'aa kana fakkaata. Yoo wanti isiniif hin galle jiraate koomentii irratti nuuf barreessa. Chaanalii keenya kana sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Aga sagantaa itti aanu wal agarutti turtii gaarii.